Dhaamsa rasuula isinii dhaama beeyta, dhaamsa namaatii miti, dhaamsa rasuula afur jechaadha. Waa arfan kana yoo xabbayxe, waa arfan kanatti yoo ka dalaydu taate, insha Allah qalbiin tee nagaha argatti. Nama waanyurraa, namatti boonurraa, nama jibburraa, namatti aarurraa duubatti deebite jechaadha. Insha Allah khayrii qofa namaa yaadda, insha Allah, yoo rabbi kalaafisu taate. Saniif share walii godhaati. Insha Allah hin gaha namni hagattiin kunuu ni gaha. Barakallahu fiikum. Kun irratti ammootu yoo share goote bira gaha jechaadha. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan kiyya kan islaama kan addunyaa gubbarra jirtan marti keessanu, rahmanni rabbi isin bira haa jiraatu isiniin jechaa, rabbi khayrii isin hin dabarsinii, hamtuu rabbi isinirraa haa qabu isiniin jechaa, dhaamsa afur isinii dhaama. Dhaamsa afur bareedduu jecha ta namni ammootu dhaamsa arfan kana isii xabbaqeetiniin jedhe tajcaluka munshariha sadr, qomni kee banamaa akka ati jiruu gaarii jiruu firii jiraattu si gootu beeyte, ta akkasii san sii dhaama. Baarakallahu fiik. Insha Allah rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayh gaafa tokko namtichi wahii itti dhufee, "Yaa rasuula alamaati hoo, na gorsi," jedheen. "Awsinii yaa rasuulallah, yaa rasuula keenna hoo, mee na gorsi, naa dhaami, waan faayidaa naa qabu natti himii," jedheen. Isiin duraa isii tana "Awsinii wa awjiz" jedheen. "Ammas natti hin dheeressiniiti, gabaabsitumaan naa himi," jedheen rasuula keennaan. Rasuulli keenna maal jedhaniin beeytanii namticha kanaan, sahaabticha kanaan jechaadha? "Laa tagdab, dhaamsi an sii dhaamu hin dallanin, hin aarinii," jedhaniin. Ammallee "Awsinii yaa rasuulallah," ittuma deebi'eetiniin, "Naa dhaami ammallee yaa rasuula aalamaati hoo," jedheen. فقال رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه: "لا تغضب, hin dallanin, hin aarin, qabbanaayi," jedhaniin. Ammas itti deebi'ee gaafate yeroo sadaffaallee. Ammas rasuulli keenna salawaatu rabbii wasalaamuhu alayh, salawaata rasuula irratti shaa godhaa. Isin bar wayta salawaata gootu kana wanni irra deddeebi'uuf akka isin khayrii argattaniifi. Quul allahumma salli wasallim alayh. Ammas rasuula gaafannaan rasuulli keenna "Laa tagdab, hin dallaninii, hin aarinii," jedhaniin. Maal fudhatta ati namticha kana gorsa kanarraa? Namtichi kun rasuulatti dhufee "Na gorsi" jedheeni. Namni inni "Na gorsi" jedhuun kun rasuulli nama ufiin dubbatuu miti, nama waxyiin dubbatu jechaadha. Namni gorsaaf sitti dhufee dhaamsa sirra barbaadee, ati wayta himtuuf ammootu "Hin aarin" wayta jettuun, "Hin dallanin" wayta jettuun, dallansuun tuni edaa namni yoo aareetiniin jedhe dallansuun tuni aakhiraa fi duniyaa namaallee balleessiti jechatu irraa fudhatama. Maaliif? Ati yoo aarteetiniin jette, yoo niitii qabaatte yookaan niitii teessan wayta aarte gadi dhiisuu dandeette. Namni osoo kolfu, osoo taphatu jaartii teetiin "Xallaqtuki" jechuun hin danda'u. Sii galaa miti? Wayta aareetiniin jedhe malee, wayta aareetiniin jedhe waa darbata. Wayta aarteetiniin jette ilma namaatiin wal loltee yookaa dhahee si miidhaa yookaa dhooytee nama miita jecha. Siif galaa miti? Yookaan wayta aarteetiniin jette ijoollee te, ijoollee yoo qabaatte, akka badatti dhooytee ijoollee san gara galchita. Kanaaf rasuulli namni tokko namaan deemuuf, namni tokko hawaasa masakuuf obsa qabaachuu barbaachisa waan taateef, kanaaf "Hin dallanin" jedhaniin, "Hin aarin" jedhaniin. Kanaaf aaruun barbaachisaa miti. Jireenya kee keessatti yoo sitti toltetti, yoo sitti dhiphattellee, yoo sii tartellee, yoo rakkattellee, yoo namni waa si godhellee, hin aarin jechaadha. Obsa guddisi. Kanaaf rasuula keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayh gaafa tokko isaanii sahaabaa wajjin deeman, namtichi acraabaa wahii itti dhufee morma qabeen, morma qabeenii butee, "Yaa Muhammad," jedheen, "Yaa Muhammadii hoo, ati duniyaa muslimootaa tasi birra jirtu san naaf kennii," jedheen. Rasuula qabee shuuf, rasuulli mootiidha wayta sanitti, ergamaa rabbiiti, waan fedhan isa godhuu dandahan. Sahaabaan tokkichi morma namticha sanii dhahee lafa kaa'uu dandaha jecha. Morma qabeetiniin "Kenni duniyaa naa" jedheen rasuulaan. Rasuulli itti kolfanii, "Abshir, kalaas sii kenna, homaa rakkinna hin qabu," jedhaniin. Arafta keef hin aarre jechaadha. Eegasii akkasuma kennaniif. Aariin barbaachisaa miti. Yaa nama aartu, wayta aartetti waa galaafatta waan taateef hin aarin. Ati yoo ka ammootu aartu taate, dhaamsa rasuulaa kana ammootu diddeetiniin jirta jechaadha. Rasuulli aalama "Man axaacanii dakhala aljanna" jedhan. Namni na tole jedheetiniin jedhe, dhaamsa kiyya fudhate, jannata seena jedhan waan taateef, kanaaf hin aarinii. Aariin barbaachisaa miti. Yoo ka aartu taate, ilma namaa tahee namni hin aarre hin jiru. Rabbuu ni aara. Sii galaa miti? Hin aarta. Wayta aarteetiniin jette a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedhi. Aariin sun sirraa galti jechaadha. Yookaan bakka aarte sanii fagaadhu, yookaan nama si aarse san afoo isaatii deemiitii, Rabbiin keenna ammootu aarii san sirraa galcha, atis waan galaafattu, namtichi sunis aareetiniin sin galaafatu jecha. Kanaaf dhaamsa arfan keessaa ka tokkoffaa maa inni isiniin jedhe? Aariidha. Hin aarin. Dallansuun guddisiyya, gammachuu guddisi. Rasuulli keenna salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayh, sahaabaan amala isaanii wayta himan hin seeqatan. Nama seequu guddisu jecha, gammachuu guddisan malee dallansuun guddisan Rasuulli. Kanaaf gaafa tokko sahaabaa wahii osomaa salaatan beeyte, ni salaatanii, tokko alhamdulillaahi jedhe, haxxifate, haxxishoo jedhee salaata keessa alhamdulillaahi jedhe beeyta. Alhamdulillaahi jennaaniin tokko maddii dhaabataa yarhamukallah jedheen salaatuma keessa. Waytinni yarhamukallah jedheen, sahaabaan warri waliin salaataatiniin jiran akkanatti ammootuu laalan. Namticha kana hin dhadhahaniin jecha, dhodhoynaan xuxxuynaaniin namtichi cal'isuu didee, famaa baalul qawmi, jara na maal taatan sila? Salaatuma keessa haasawa seeneeyu namtichi beeyta. Sila jara na maal taatanii, maa akkanatti na laaltanii, maa na dhooytanii jedhee warra isa xuxxuqeen isa bira jiruun jennaaniin, ammas sahaabaan miila ufii dhadhahan. Miila ufii dhadhooynaaniin namticha amma galtee fi ahaa, edaa cal'isinaan jedhaa jiranii jedhe. Ni cal'isee. Wayta inni salaata geeffatee irraa bahe, Rasuulli yaamanii, hin aarre shuf, salaata keessa nu shaagaltanii, maaliif salaata keessa dubbattee, maaliif salaata keessa ummata azaa goota jedhanii hin lolleen. Rasuulli bira taa'ee jennaaniin, salaata tana laa yasluhu fiiha shay kalaamun min annaas, haasoyni keessatti ammootu hin baqqa'u, innamaa hiya tasbiix wattakbiir wa qiraa'at alqur'aan jedhanii gorsanii. Rasuulli salaata wayta salaatan qur'aana qara'uu, Allahu akbar jechuu, subhaanallahi jechuu, faatihaa qara'uu kanniini malee ka barbaachisu salaata keessa haasoyni hin tahuu jedhaniin jecha. Ittin aarre, namticha kana hin lolleen. Namtichi kuni maal jedhe? Wallaahi jedhe, achi booda wayta Rasuula biraa ka'e, nama akka isaanii gaarii, nama amalli akka isaanii gaarii jiru, nama gorsi akka Rasuulaa namatti tolu tokkollee hin agarre jedhe jecha. Kanaaf ati yoo obsa qabaatte, yoo aariin guddisin, bakka sadarkaa guddaa gahuu dandeetta jecha. Biyya takka bulchuuf namni obsa qabaachuu barbaachisa. Kanaaf hin dallanin jedha dhaamsi kiyya isa duraa. Hin aarin jechaadha. Lammaffaan Rasuulli dhaamanii sahaabaa maal jedhan? Min husni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa ya'niih. Min husni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa ya'niih. Islaamummaan namticha tokkoo tolte jechaan, islaamummaan namticha tokkoo gaarii taate jechaan, nama tokko dhiira tahee shamara tahee islaamummaan isaa tuni bareeda jirti, namtichi kun nama gaarii jedhamee ka inni laallamu, tarkuhu maa laa ya'niih, waan isa hin galchine dhiisu, waan isa hin galchine, waan waanni sun ammootu isa hin ilaalanne dhiisuudha. Yoo ammoo angoo wahii qabaattee dubbii wahii ka si ilaalchiftu taate dubbadhu. Yookaanii waan namaa keessa seentee ebeluu ebeluu akkana akkana tahee, mucattiin ebeluu ebeluu akkana akkana taate, suni asiin bahee, suni asiin deebi'ee, kuni asiin bu'ee, waan namaa dhiisi jecha. Gaafa haasawa namaa dhiiftee, waan faayidaa sii hin qabne dhiifteetiniin jette, siif galaa miti, qalbiin tee haala gaariin jiraatte, haasawa namaarraa qulqulluu taate jecha. Ati waan agarte, ati yoo war haasawa keessa seentee waan agarte yoo ka ooftu taate, haasawa hama namaatii fi nama eeybessuu fi ebelu maal tahe, maaltu akkas isa godhe, maaliin kasaare, maaliin ammootuu duroome, waan namaa keessa seentee waan faayidaa si hin qabne yoo ka ooftu taate, islaamummaan tee rakkinna qabdi jechaadha. Islaamummaan namaa gaafa kam gaarii taati? Gaafa ati haasawa namaatii fi hama namaa dhiifteetiniin jette. Kanaaf namticha tokkotu beeyta, warra asiin duraa keessa osoo taa'aniitiniin jedhan, Rabbi kulla yawmin huwa fi sha'an jedhee osoo sheeytichi da'waa godhu gorsu, Rabbi wayta maraa dalagaa qabaa jedhee gorsa sheeytichi beeyte. Har'a dalagaan Rabbii maa inni jedheen. Sheeytichi waan deebisuuf wallaale. Gaafa lamuullee hin deebi'e. Sheeka osoo qaraatitti hin seenne, har'a dalagaan Rabbii maa inni, aboo nutti himi jedheen har'as. Sheeytichi ni rakkate beeyta, har'as itti himuu hin dandeenye. Gaafa sadaffaas kanuma gaafata. Inni silaa kana gaafachuu waan isa barbaachisu wayiituu hin qabu. Dalagaa har'a Rabbi dalagaa jira, maal godha kanarra? Egasi gaafa afraffaa na fakkaata, manaama arganii itti himan. Rabbiin kaan ol fuudhee, kaan xiqqeessee, kuun hin dhalataa, kun kara ganda aakhiraa deema, haadhaa huwa sha'anullaahi subhaanahu wa ta'aalaa, dalagaan Rabbii isa kana jedhaniitiniin himaniif jecha. Ati akka jireenya gaarii jiraattuuf, alayka an tatruka maa laa ya'niik. Waan sin galchine hin haasawin, waan ammootuu faayidaa sii hin qabne hin dubbatin. Waan si fayyadaa qofa dubbadhu. Waan namni irraa fayyadamaa dubbadhu. Waan ammootuu namni irraa hin fayyadamne, waan xiqqeenna kee agarsiisaa, waan hawaasa muslimaa hin fayyadne hin dubbatin jecha. Waan hawaasa diigaa hin dubbatin. Waan hawaasa diigaa hin barreessin. Waan hawaasa diigaa post hin godhin jecha. Maa laa ya'niika khalaas, waan faayidaa hin qabne, waan sin galchine jechaadha gabaabinnumatti. Lama isinii hime, tokkoffaan hin aarin jedhee, lammaffaan waan sin galchine hin haasawiyya. Waa lamaan kana yoo ka dalaydu taate qalbiin tee banaa taati, jireenya gaarii jiraattaya. Sadaffaa, inni sadaffaa, Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Laa yakmulu iimaanu ahadikum hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi jedhan. Tokkoo keessan iimaanni isaa hin guutamuu, iimaanni isaa guutuu taheetiniin hin argamuu, yoom? Hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsi, haga waan ufii keetii jaalattu, waan mataa keetii jaalattu haga obboleessa keetiin jaalattutti, haga yookaa obboleettii tee ta muslimaa takkaan jaalattutti iimaanni kee guutuu taheetiniin hin argamu jecha. Maaliif? Ani birrii qabaachuu jaaladha, akka ufii birrii argachuu jaalattu sanitti obboleessi kiyya ka muslimaa ka rakkatu kunillee osoo argate. Jaarsa bareeda qabda fakkeenyaaf, obboleettiin tiyya tun jaarsa bareeda akka kiyyaa ka iimaana qabu osoo argatteetiniin jette isiif hawwi jechaan. Waan khayrii tokko, waan ufii jaalattu tokko, makiinaa bareeda argachuu yoo ka barbaadu taate, makiinaa bareeda qabaachuu yoo ka hawwitu taate, obboleessa kee ka muslimaatiif, obboleettii tee ta muslimaatiif akkuma ufii keetii waan gaarii yaaddu sanitti obboleessa kee ka islaamaatiifillee akkasumatti waan gaarii yaadii. Gaafana iimaanni kee guutuu taha jecha. Namni ammaa waan gaarii walii yaada, obboleessi obboleessaa waan gaarii yaadu waan si ajabsiisu. Abbaan ilmaa waan gaarii yaadu bakka garitti. Jaartiin jaarsaa waan gaarii yaaddu. Biyyeen isa haa nyaatu jetti jaarsa tokko jecha. Hin jaalattu. Obboleessi obboleessa isaa akka isaa ol taruun barbaadu jecha. Kanaaf ati aqalli ishee yoo waan ufii jaalattu obboleessa keetiin jaalachuu hin dandahin, hamtuu itti hin yaadin. Hamtuu itti hin yaadin jecha, isa waanyin kalaas. Waanyoo uf keessaa baasi, tuffii namaa uf keessaa baasi, boona uf keessaa baasi, nama jibbuu uf keessaa baasi. Sii galaa miti? Khayrii namaa yaadi jecha, hamtuu namatti hin yaadin. Gaafana iimaanni kee guutuu taheetiin hin argama jecha. Mu'minni hamtuu walitti hin yaadu, toltuu walitti yaada malee. Khayrii walii yaada malee hamtuu walii yaadu. Ol aantummaa walii yaada malee mu'minni gad aantummaa walii hin yaadu jecha. Kanaaf ati yoo ammootuu nama nama tuffatu taate, nama boonu taate, nama khayrii namaa hin yaanne yoo ka ta'u taate, ati xiqqaataadha, iimaanni kee laafaadha. Kanaaf Rasuulli keenna hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi jedha. Waan ufii keetii jaalattu obboleessa keetii yoo ka jaalattu taate gaafas iimaanni guutuu taheetiniin argamaaya. Tokko tokko beekta amma, yaa sheekha, ani jaartii tiyyan jaaladha, jaartii tiyya tana obboleessa kiyya ka islaamaatiin jaalachuu qaba ka jedhu illeen dhabamu beekte. Akkasii miti. Jaartii tee obboleessa kee ka islaamaatiin jaalachuu osoo hin ta'in, ta akka tiyyaa qajeeltuu tana yoo isin ka diin qabdu taate, ta akka tiyyaa ta diin qabdu, ta ammootu hawaasa muslimaa tajaajiltu, ta akka tiyyaa tana osoo argate jedhii hawwiif malee jaartii tee ija isaallee hin agarsiisin, ija isaallee nam tokko akka hin agarre. Akkasi siif galaa miti? Innin sadaffaa isa kana jecha. Waa sadan kana yoo ka xabbaqtu taate, ati yoo laal, yoo hin aarin, aarii yoo hin guddisin, akkasuma waan namaa haasawuu yoo hin guddisin, akkasuma namaa toltuu yoo ka yaaddu taate, namnis si jaalata, hawaasnis si jaalata, atis nama jaalatta jechaa gaafana. Siif galaa miti? Isa kana. Inni arfaffaa, akka ammootu ati qalbii gaariin hawaasa biratti fudhatama argattee jiraattu wanni si godhaa ammas maa inni? Inni arfaffaa, izhad fiimaa cinda annaas yuhibbuka annaas jedhan Rasuulli alamaa salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Sahaabtichi tokko itti dhufee Rasuula gaafatee ammas, yaa Rasuula alamaati hoo, waan yoo waa dalage, waan san yoo dalage namnis na jaalatu, akka namnis na jaalatu yoo ka barbaadu taate, akka Rabbiinis na jaalatu yoo ka barbaadu taate maal dalagaa jedheen. Shuf, sahaabaan bar gaafiin jarri gaafattu yaani gayru mutawaqqaa, yaani yujanninak, arafta keef? Gaafii laal ajaa'ibaa gaafatan beeyta, mi'eessanii jechaadha. Mee Rabbi yoo maal dalage na gaafata, na jaalata, namni hoo yoo maal dalage na jaalata jedheetiin gaafate sahaabaan kun. Maal jedhanii Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi? Izhad fi dunyaa yuhibbuka Allah jedhaniin. Duniyaa tana keessatti dantaa dhabiiti, duniyaa tanaaf hin futuniniiti. Kana jechuun hin dalagatin jechaa miti. Dalagadhu. Mu'mina jechaan nama dalagatu. Mu'mina jechaan nama harka ofiirraa hojjateetiin hin nyaatu. Mu'mina jechaan nama ammootu nama hin kadhanne. Kana jechuun duniyaa keessatti dantaa dhabe jechaan nama kadhadhu jechaa miti. Akkasitti hin fudhatin. Hin futunin, hin bololin jecha. Isii jettee namaan wal hin dhabin. Isii jettee fira keetiin hin citin. Siif galaami? Isiif jetteetiniin ammootu ibaadaa Rabbii hin dhiisin jechaadha. Duniyaa keessatti gabaabadhuuti Rabbi si jaalataa jedhaniin. Amma tana maattu dhufe kaa? Namni hoo gaafa kam si jaalata? Namni gaafa kam si jaalata? Akka namni si jaalatuuf maal godhuu qabda? Rasuulli deebii bareeda kennaniif. Izhad fiimaa cinda annaas yuhibbuka annaas. Waan nama bira jiru jecha, waan namni qaburraa dantaa dhabi ati jedhaniin, namni si jaalata. Namatti hin hajamin, namni si jaalataa jedhaniin Rasuulli alama salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Kuni ammootuu beekamaadha, dhiiraa fi dhalaan kenna guututu beeka. Nama tokko yoo ati itti hajamte, yoo ati hajaa isatti guddifte, si jibba namni sun. Yoo inni makiinaa qabaateetiin hin jedhe, har'allee dhuftee "Abboo, kottu, makiinaa kee kanaan bootaa akkanaa akkanaa na geessi mee" jetteen, gaafa awwalaa hin saalfataa, mumkin si geessuun mala. Gaafa lamuu yoo itti deebiteetiin hin jette, "Mashguulaa, garuu mee naan aanjineedhee tumaan si geessa." Gaafa sadaffaan "Danda'uu" siin jedha. Si jibbeetiin hin jira jechaa waan itti hajamteef. Miila kee ka Rabbi sii kenneetiin hin jedhe kanaan dhukkee irraa kaasi deemi, namatti hin hajamin. Namatti hin hajamin wayita jedhamu wal hin qarqaarin jechaa miti. Wal qarqaaruun mu'minaaf ammootu barbaachisaadha. Bakka mu'minni tokko rakkatetti wal bira dhaabachuun barbaachisa. Garuu namatti hajamtee nama hin kadhatin jecha. Har'a bakka takka deemuu yoo barbaadde, "Farda keenaa ergisi" yoo jetteen, namticha tokko gaafa awwalaa si ergisuu danda'a. Gaafa lamuu ammoo si diduu danda'a jecha. Maaliif? Itti hajamte waan taateef. Ati waytuma mara mana namaa dhayxeetiin hin balbala yoo itti quute, har'a farda kadhatta, bor haamaa kadhatta, bor sangaa isaa kadhatta, bor birrii naa liqeessii isa kadhatta. Namticha kana yoo itti deddeebitee, ilma namaa kana yoo ati itti hajamtu, itti hajama itti guddifte, isatti yoo hajamte, beekumsa feete osoo qabaatte, sheeka feete osoo taate, porofeesara feete osoo taate, doktora feete osoo taate, ati itti hajamte taanaaniin ilmi namaa wallaahi si tuffata. Wallaalaan fedhe jecha, dheedhiin fedhe, wallaalaan fedhe, ka waan takka hin beekne, ati itti hajamte taanaaniin xiqqaataadha, funyaan qabee si ergachuu barbaada jecha. Waan fedhe siin jedha, nama keessa kabaja siin kennu waan itti hajamteef. Nama biratti kabajaa argachuu yoo barbaadde, ilma namaa biratti kabajaa argachuu yoo barbaadde, ilma namaa biratti jaalatamuu yoo ka barbaaddu taate, maaltu sirraa barbaachisa jechaadha? Akhil kariim wayaa ukhtil kariima, ittiin hajamin. Izhad fiimaa cinda annaas yuhibbuka annaas. Kama Rabbiin sii kenne san galatoonfadhuuti alhamdulillaahi jedhii jiraadhu jecha. Inni foon nyaataa miti? Shiroo tee ati dokkee tee dhahiitii ufirraa jiraadhu gammachuun. Dokkee tee nyaadhuutii jiraadhu. Foon san naa kenni hin jedhini, isatti hin hajamin. "Alhamdulillah, Rabbii kiyya galanni isatti haa jiraatu" jedhi. Rabbi ammootu gaaf tokko sii dabarsa. Kanaaf ilma namaatti yoo hajamuu ka dhabdu taate, Rabbi si jaalata, namni si jaalata jechaadha insha Allah. Dhaamsa arfan kana akkuma diingataa sammuu keessa naa dhufnaaniin isiniif dabarsuuf ammootu yaale jechaadha. Yoo ka dogongoru taate, faminni anarraayi jechaadha. Wa in athabtu famin Allahi subhaanahu wa ta'ala. Yoo khayrii dubbadhe, hawaasni islaamaa irraa ka fayyadamu taate, Rabbii kiyyatu na qunname waan taateef insha Allah. Isinis warri share walii gootanii, shuf like gootanii akka hawaasa islaamaa bira gahu gahee guddaa taphattaniitiin jettan, Rabbi barakaa isinii haa godhu. Umrii dheeradhaatii ta qabdan keessa barakaa isinii haa kaayu, ta hin qabne Rabbi itti isinii haa guutu insha Allah isiniin jecha. Jabaadha, wal jabeessaa, wal jaaladha. Nama jaaladhu. Ati shufa yeroo heddumminaan mee nama jaaladhuun garta, wallaahi wanni takka sirraan bu'an. Ati yoo nama waanyite jecha gaduma deemta malee ol hin deemtu. Waman yuhinillaah famaa lahu min mukrim jedha beeytee Rabbi. Nama Rabbi isa xiqqeesseetiin hin jedhe, namni isa kabaju hin jiru. Ati Rabbi si xiqqeesse taanaaniin, wallaahi namni si kabaju hin jiru. Duniyaa feete hin qabdaa miti, sii gala? Gosti tee gosa guddoo feete taatii miti, abbaan kee abbaa qabeenyaa tahaa miti, haga feete kabajaa feete yoo qabaatte, yoo Rabbi si xiqqeesse, yoo Rabbi sin kabajin, kabajaa argachuu hin dandeettu. Waman yuhinillaah famaa lahu min mukrim. Nama Rabbi isa xiqqeesse, hayaa'a isarraa fuudhee, adaba isarraa fuudheetiniin jedhe, namni ammootuu isa kabaju hin jiru. Nama Rabbi isa ol fuudheetiniin jedhe hoo, namni isa gad deebisu hin jiru jechaadha. Suuratul Aali Cimraan keessatti Rabbi maal jedha? Qul illaahumma maalika almulk. Tu'ti lmulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Akkas jedha. Yoo Quraana wal keessa balleessellee maa adrii, wallahi hin beeku, dhiifama naa goota warri huffaadaa jechaadha. Abbaa fedhe xiqqeessee Rabbiin kenna, abbaa fedhe guddisee jechaadha. Abbaa fedhe mootummaa kennee, abbaa fedhe mootummaa irraa fudhata. Kanaaf Rabbi si yoo kasi xiqqeessu taate, namni si kabajuu hin danda'u. Yoo Rabbi os si kafuudhu, Rabbi kasi kabaju taate, namni ammootu kabaja san sirraa fudhachuu hin danda'u jecha. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti maal jedha? Inna akramakum, akramakum, shuf, akram biwazni af'al, akramakum cinda Allaahi atqaakum. Irra kabajamaan keessan, irra ulfaataan keessan Rabbi biratti nama na sodaatu jedha jecha. Nama duniyaa qabuu miti, shuf, nama bareedaa miti, nama gosti jalaa dhageettuu miti, nama hawaasni isa jala yookaa sababa inni duniyaa qabuuf yookaa sababa inni ammootu haasawa dandahuuf hawaasni jala fiiguu miti. Nama Rabbi sodaatu kabajamaa namaati jechaan, ulfaataa namaati jechaan nama Rabbi sodaatu. Xiqqaataa namaati jechaan ammootu nama Rabbi isa xiqqeesseetiniin jedhe. Waman yuhinillaah famaa lahu min mukrim. Namni isa kabaju hin jiru nama Rabbi isa xiqqeesseetiniin jedhe jechaadha. Sammuma keessa naa dhuftee jennaan dhaamsa arfan kana isinii dabarse. Waliif share godhi, waliif dabarsi. Hayyaakumullah wa biyyaakum. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Warra wal jaalatu, warra wal jabeessu Rabbi isin haa godhu isiniin jecha. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Insha Allah naa jiraadha, isin jaaladha wallahi. Oromooti guddadha, ol deema.